Hordoftoota Mubeetiyuu har'a koronaa vaayirasii irratti mallattoolee isaa isiniif qabadhee dhiyaadheen jira. Isinis yuutuub chaanaalii kana sabskiraayib, sheer, koment gochuudhaan akkasin nu bira dhaabbattan abdiin qaba. Mallattooleen koronaan vaayirasiin namarratti agarsiisu daqiiqaa xiqqoo keessatti isinitti himuudhumaa fi uummanni afaan kana dhageessan hundumti keessan sheer waliif gootanii hubannoo akka irratti godhattanidhaa fi kanaaf mallattooleen koronaan vaayiras akka nu qabeennu irratti mul'isu ho'ina qaamaa bawwuu mataa bawwuu jechuudha. Qofaa gogaa kokkee keessa kan nama qabu jechuudha. Kulkula qoonqoo as keessa nama kulkulfachuu jechuun dhiitaa yoo kokkee keenya keessatti dhiita'e jechuudha. Garaa kaasaa yookaan baasaa dadhabbii namni mogolee bu'u jechuudha. Dadhabbiin qaamarraa namatti dhaga'amudha. Akkasumas funyaan keessa nama ukkaamsudha. Kanaaf daawwattoonni yookaan hordoftoonni Mubeetiyuu kanarratti hubannoo gaarii akkasin godhattaniif egaa Mubeetiyuu irratti sagantaa kana kan isiniif qopheesse sabiskiraayib, sheer, koment akka waliif gootan abdiin qaba. Mubeetiyuu jabeessa.